Hi, ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Mulunaa Family, jirtu nagaa keessanii? Anis nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Inni nagaa keenya ta'ee haa eebbifamu gadi jedhee nagaa isiniin jechaa jira. Chaanaala kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makamaa isiniin jedha. Daawwattoota keenya, guyyaa har'aa waan dinqii tokkoon qabadhee isinii dhufe. Dinqiin kunis waan mana keenya keessatti ta'edha jechuudha. Dhuguma isiniin jedha, baay'ee kan na gammachiise abbaan biiftuu har'a ganama bariin ka'ee ciree hojjetee, biiftuu misaa ishii hojjetee, biiftuu fuudhee deeme. Ciree isaanii nyaataniitu anaan immoo achuma irriba irratti nagatanii qursii koo as naa kaa'anii sila dooyyaa qursii naa qopheessanii jechuudha. Shaa'ii fi biddeen ciccitaa naa qopheessanii qinceen kajeelennaan, marqaan kajeelennaan, marqaan gaafa deesseef siifaa ta'uu har'a hin nyaattu, daakuu qophaa'e jala hin fixiinii naan jedhe jechuudha. Ani kun amma hirribarraa ka'ee isaan biiftuu faana achumaan hojii deemuudhaaf ba'e. Natti qorre garuu ijoo, dhiifama. Natti qorree jira jechuudha. Akkam bulettiin ka'ee bijaamaadha immoo. Bijaamaa waan na ta'eef jechuudha. Baafadhee lafa kaa'ee jechuudha. Natti ulfaataan baasee, dhugaa natti ulfaataan naan eenyu ta'e. Kana fakkaataa, daawwattoota keenya, uyi natti qorre dhugaa. Ciree naa qopheessee bahe jechuudha. Kun akkuma argitan kana ciree koo naa qopheessee, garuu midhaan na cufee jira. Min waa gaalloo midhaan na cufee jiru. Maa qannaste, maa gurraachofte, maa fokkiste, maal kana jedhee akkas keessaa gayyaa'e, maali leensa, maal taate, hin huqqatte, nuuroon sitti caraggage, nuuroon sitti bade, jireenyi sitti fokkise. Ana bichaan beeka mana koo keessatti, eenyu naa beekaa haadhoo koo. Mulee faana koo si'a 15 wal lollaa, si'a 15 araaramnaa, si'a 15 wal jaalannaa. Mana jechuun hin ulfaata jecha. Mana jechuun hin ulfaata. Si'a meeqan itti dallana. Dubartiin baattu gaamalli ishii rakkoodha jechuudha. Si'a meeqan itti dallana, si'a meeqan mulee koo sin jaalla. Mulee koo ilamu kanallee nyinyi otoon itti jedhu, nyinyi otoon itti jedhu bahe jechuudha. Sini galee anis nyinyi itti jedha, innis nyinyi itti jedha jechuudha. Jaalala keessa waa meeqa jira jechuudha, argitanii. Innaa warri gana gaala dhaabbattan jechuudha, waa meeqatu isin hafa. Koorsii isaan irraa fudhadhaati itti galaan isin jedha. Garuu midhaan na cufeera. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም yaa Waaqayyo naa eebbisi, naa eebbisi, naa eebbisi, maqaa Yesuus naa eebbisi, naa eebbisi, maqaa Yesuus. Burjii narraa rukutamu, midhaan qophaa'e kun dhiiga foonitti naaf haa makamu. Kun hin darba, kan hin dabarree naaf haa ta'u. Warra dhabaniifis immoo haa kennu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos, ameen. Dhugaa ajaa'ibatti qopheessa jechuudha. Utuu ittiin loluu baadhee mulee koo. Qursii irraan ari'adhee baasa jechuudha. Dubartii caqcaqaa isinitti hin qabin. Dubartii caqcaqaa, waay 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 waay. Warri dhiiraa. Dubartii caqcaqaa isinirraa qabu. Isinirraa qabu. Keessumaa innaa garaatti baattu kan isin caqacaqxu isinirraa qabu bu'aa. Otoo dhiira ta'ee moo? Otoo dhiira ta'ee moo? Akka mulee kana miti. Likkii hin agarsiisaa jira. Likkii garaftuu fudheen jechuudha. Amma innaan mulee caqacaqu jechuudha. Innaan mulee aarsu jechuudha. Otoo amma garaftuu fuudhee na kukkutee maalan deebi'ee sodaadha immoo jechuudha. Otoo amma garaftuu fuudhee na kukkutee maalan godhaan jedhamu aarsee ka'ee jechuudha. Otoo garaftuu fuudhee na kukkute maaluman godhaan jedha. Isinirraa qabu dubartii caqcaqqa akka kootii kana. Isinitti hin qabin. Warri dhiiraa min jedha. Kan akka mulee immoo isinitti haa qabu waan. Kan akka mulee. Otoon dhiira ta'ee immoo anuu beekaa. Ciree qopheessee akkatti namaa laata kunoo. Hirriba irraa ka'ee. Faranjii jettu garuu dhirsa faranjii. Dhirsa faranjii. Faranjiin maal fida? Kunoo manuu qopheessa gola keessa naanna'ee manuu qopheessa manuu laata. Yeroo dadhabne kunoo. Maal fida kanarra dhiirri Habashaa? Dhiirri Habashaan homaan jedhu hundee. Ani namaa hamtuu natti hin banne giiftii koo. Dhiira Habashaa kan jette. U'uu dhiira Habashaa uu natti hin qabin kan jettu faranjitti yeroo dhaqe. Amala keeti kan? Amala keeti. Amala keeti. Maaliif seetan? Otoo dhiira faranjiiti jechuudha. Si gatee badannaa caqacaqtu. Si gatee bultii tokko si faana bulu si gatee boyeebbo. Argitanii? Kuni garuu obsee sukkuummatee ni obsa. Dubartoonni immoo baanee sokkinan beektanii kana. Faranjiin mana argatte jechuudha. Kanaaf midhaan na cufee ijoollee midhaan na cufe. Kottaa bamootee bamootee asii du'u asii du'u ani isinii du'u kottaa nyaadhaa. Ay biddeena. Ay biddeena. Ay biddeena. Ay biddeena. Biddeen ciccitaa naa qopheesse jechuudha. Garuu jechuudha. Ani yoon dhuga biddeen nyaadhus shaayii biraan dhabu jechuudha. Shaayiin wanti kooti jechuudha. Shaayiin anaaf shaayii baay'ee tokkon jaalladha jechuudha. Yoo mana keessan dhufellee adaraa shaayii nan dhoowwatiina. Warri mana keessan dhufuu jechuudha. Yoo mana keessan dhufellee shaayii nan dhoowwatiina adaraa keessan. Samoona kana immoo marqaa nyaattu ayizwachu. Marqaa nyaachuu geessaniittu. Muleedhaan marqaa malee hin barbaadu jennaan. Kan irratti lolli ka'e. Kan irratti nizinniziin ka'e. Kan irratti ciqiciqiin ka'e. Kan irratti qursii irraa argadhe. Ani ofii kooti kun gixxim godhee nyaachaa jira argitanii. Maanni ani biddeen ciccitaan barbaadu. Marqaa nuu marqin jedheen. Ani moo jedhe ani moo marqaa nuu marqe jennaan jechuudha. Marqaa nuu marqi jennaaniin ani marqaan marquu biddeena sugootti gadi naqee ba'ee jechuudha. Sini galee an marqaa malee nyaadhu didee ciise nyaatanii dhiisanii hin beeku biiftuu wajjin narra galanii jiru jechuudha lachan isaaniiyyuu narra galanii. Ani immoo shafaaffadhadhee kan hin ciise jechuudha. Innaa isaan kaananii fuula koo dhiqqee biddeen koo nyaachuutti kunoo ciree koo nyaachuutti isaan gabbaanaaniin ciree koo nyaachuutti garagalee jechuudha. Kana kunoo. Eenyu nyaata eenyu dhiisa? Hin dhiisu. Marqaa hin fixiinii otoo biyyi hin nyaatiin ati hin nyaattu naan jedhe. Dursitee marqaa hin fixiinii naan jedhe. Akkati jaarsa keessan ciree irraa hojjedhaati nyaadhaa. Na cufe. Na cufe iyyuu ayi nyaachuun dadhabe na cufe. Midhaan na cufe. Na cufe. Midhaan na cufe. Midhaan na cufe. Midhaan na cufe. Midhaan na cufe. Hin nyaadhu midhaan nyaachaa hin jiru. Nyaachaa hin jiru midhaan. Midhaan akkana cufetu argitan. Na cufe midhaan na dhoowwe. Oduu bareedduu tokko immoo isinii qabadhee dhufaan jira. Na eegaa. Isiniin jedha. Nagaatti turaa isiniin jedha. Like gochuun dagatiin adaraa keessa. Like godha. Warreen immoo akka share isinii godhu barbaaddan comment irratti barreessaa, comment irraa argeen share naa godhi leessaa jedha. Achirraa ilaalee isiniif share godha jechuudha. Rakkoo tokko hin qabu. Wanti natti lakkaa'u hin jiru. Share isinii godheedhaaf ji'umaan kaffala. Kanaaf jechuudha. Waan midhaan na cufeefis garuu naa kadhadha. Midhaan leensaa naa nyaattu. Midhaan hin cufiinii jedha naa kadhadha. Midhaan na cufee jira kunoo. Hin nyaanne, waan tokko illee argitanii hin nyaanne. Na dhoowwe. Na cufe. Midhaan na cufe. Midhaan na cufe. Amma like gochuun, share gochuun na duukaa tura. Viidiyoo bareedduu bareedduu isinii kan hojjedha kana booda. Nagaatti naa tura. Oolmaa gaarii isinii haa ta'u. Ciao, bye bye.